bareeda bakki kan bakki am gojolee faa ka bakka bakka shanani bareeda bakki bakki gaariidha eh bakki tole jira eh na tole jira kanaaf bakka kana anis televizhin laaleti harri na dhufe gaban harargeeti kan itti dhufte bakka kana filatte bashananuuf eh laaluuf dhufe waaw baay na mattola kanaaf baay tole jira na eh na tole jira namati kan barakka dhufaniif maal jetta dhufane yoo laalani bareet botti ya bakki bashananuuf ta'u bakka baay'eetu jira bakka kana eh hedduu jira bakka jolee katta qabatanis bakka fardaa si haa ta'u bakka boota maal bootaa si akkabaabi isaa bakka hedduu qaba ammas qilleensa isaa ta'e bareet qilleensa isaa nama tola nama tola kanaaf bashannanaatti sitti tolaa jira na tola jira daa'ima mucaa keeti kun jolee kiyya ilma keeti inni kun ilma kee hangafaanatti fakkaata hangafaa miti lammaffa akkam maqaan hamza abdurazaaqin jedhama maqaa mee bakka kana keessattuu bakka pedaalii bakka sochii ispoortii bakka bashannanaan konkolaachisu kana akkamitti argatte kan daa'imatutti bashannana yeroo baay'ee bakka kana? Baay'ee bareedaadha. Bareedaadha bashannanaaf illee qilleensa isaaniitti illee bareedaadha. Of tettaa al tokko wanta kana naannoo namatti tolaan ulfaata? Bareedaadha ispoortiidha illee. Kanaaf bakka kun daa'immaniif bakka bashannanaa ta'uu danda'a wanta ta'ee danda'a akkamitti ibsita daa'ima warra kaaniif maal jettu? Akka dhufanii bashannaniin akka dhufanii bashannanaadha. Paarkiin xoxoo keessaati. Bakkeewwan bashannanaa jiran keessaati bakka kam kam filatte bakka kana filattee dhufteetta bikka kanaa fi bikka fardaa bakka kana bakka bikka hundinuu bareedaadha bareedaadha garuu keessaati daa'immaniif wantoonni sochii akkasii jiranii bareedaa waan ta'anii fi filatteetta maaliif bakka kana filatte bakka sochii kana ispoortiidhallee namatti illee ni tola akkuma makinaatti illee kanaaf atis haadha kee wajjiniin dhuftee jechuudha harargee irraa dhufne bashannanaaf as filanii dhufne kanaaf isinitti tolee jira yeroo isaa bareedaadha galatoon. Kanaaf mee isin faana al tokkotuun deemiyyuu natti tola ture anaaf ati keessan qabnu beebi akkam nagaadha maqaan keenyudha kaalid akkam bakka kun sitti tole kan ijoollee xixiqqoodhaaf oofuudhaaf ta'u jira ishee kam yaalteetta ishee ooftee konkolaachisteetta akkam sitti tole bareedaadha daa'immanii maal jetta daa'immanii maal jetta akkas bakka kana dhufaniif bareedaata kootaasaa kootaati bashannanaa. Sitti toleera baay'ee fuulli keeyyuu miira kolfaa miira gammachuu sirraatiin mul'ata kanaaf yeroo gaarii qabaanna isin faana jedhee ta'ee yaada mee egaa itti fufna miira akkamii qaba laata kan maatii kun. Fireenoo sin gargaara. Ayyee gadi buusi lakki lakki kootu taa'e. Kottu lakki kottu seeni seeni pop waaw inni kun humna barbaada isheen xiqqoo ishee furdoo dhagatii taatee fi natti fakkaatu garuu mucaan daa'imni kun buunaan nuti salphate bara inni kiiloonsa baay'ee ta'in ta'inaaf. Akkamidha dadhabne deemne mee anaafate laaffate ishee busnaan tabbarratti akkam ture nurakisiiramti xiqqoo ishee nu dadhabsiirratti ture tabbarratti. Amma homaan jiru natti fakkaata. Amma laaftoodha. Amma laaftoodha bareeda. Sochii ispoortiidhaaf baay'ee murteessaadha. Amma wayya natti fakkaata kan silaarra as biratti geenye dadhabuun keenya garuu naaf tabbanni dhufaa jira ammallee. Dadhabeen jira baay'ee. Hin dadhabneeti? Maallu wayya boqonnaa fudhannamoo? Moo fituu qabna? Inni kun nama afurii kun baay'ee ulfaata natti fakkaata. Kan qophaa wayyamte? Kan qophaa bareeda. Bareeda kan qophaa. Kan xiqqoo ishee ta'e malee xiqqoo ishee ulfaataadha. Ciree nuun nyaannee dhufne amma dhumeeti jira. Hin beelofne amma? Hin beelofne jira amma. Hanga xumurreeti jira amma xiqqoo ishee qofa nuwaafa. Waan fedhee fa'aa maayikaa. Thank you. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa egaa bakka paarkiin xoxoo keessa jiru keessaati. Dadhabeera baay'ee dadhabeera.
Wan fedhe fu bakkee jiru keessaati tokko bakka kanadha. Dadhabsiisaa haa ta'u sochii ispoortii qaba gatiteef. Namatti tola keessattuu daa'immanii fi bakkee gaarii ta'uu danda'a. Amma immoo bakkeewwan kan biroo kan sochii ispoortii cimaa hin qabne kun sochii ispoortiidhaaf egaa bakka hin qabne kan biraa hin deemna. Bakkeewwan filatamuudhaaf yookiin immoo namni bashannanuudhaaf filatu keessaati wanta isin daawwachiisnu miira namootaas kan gaafannu. Achumaanis maatiiwwan argannee wajjiniin bashannanu ni qabaanna. Xiqqoo shaafura fudhadheetan gara isaatti deemna. Nafaana turaan isiniin jedha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya jalqabarratti bakka konkolaataawwan peedaaliidhaan socho'an bakkeewwan paarkii Inxooxxoo keessaatti namootni filachuudhaaf yookiin immoo bakka bashannanaaf filatan keessaa tokko isin daawwachiisnee turre. Amma immoo bakki nuti argamnu kun bakka sochii ispoortii gosa xiyya darbachuudhaan itti namootni shaakallii garaa garaa taasisan ittiinis bohaaranii fi yeroo gaarii itti dabarsan paarkii Inxooxxoo keessatti argamu keessaa isa tokkodha. Leenjisaa fi bakka kana kan hoogganu kunoo dargaggeessi na biratti argama. Inni sochii garaa garaa taasisaa kan ture. Mee waan fedheef miira akkamii qaba? Durii umurii daa'imummaa kootti waa tokko darbadhe hin dhabu xiqqooma ishee illee itti dhiyaadheetanii bira bu'an ture. Amma gaame akkamii laata? Yaaleetan isinitti agarsiisa. Waan fedheef bakka kana dhuftanii bashannanuu yeroo gaarii dabarsu ni dandeessu. Bakkeewwan paarkii Inxooxxoo keessaati bashannanuu filataman keessaa. Bakki xiyyaatti darbatan kunis isa tokko jennee kaasuu dandeenya. Waan fedheefu qabiyyee miidhuu dilbataa keessaa qophii filannoo keessan wajjin yeroo gaarii dabarsan isiniin jedha. Ayyee gaa kabajamtoota daawwattoota keenya jalqaba namni tokko yommuu sochii bakka kana dhufu kun akkuma argaa jirtan saanitaayizariidhaan namni xuxuqaan namootaa wanta jiraachuu maluuf saanitaayizariidhaan bakka harki namaa qabachuu danda'u irra qulqulleessameen boodadha namni kan sochii kana taasisuu danda'u. Deetna. Deetna. Amsaginaaloo. Ingidi andaanda nagarochin mokraalan gaari. Ishi isti asaa yinyinna. Ishi ayyee. Kalaa yoo namni adeergu? Soostaataachinin bichaa. Soostaat bichaa. Akwaakwaamaachin dazin emmi hoona. Sannaallee mataachi samaayyoo namnaallee moo. Sannalek soostaataachinin bichaa. Giraajji mankasaaqas illabbatan. የምታድርገው ታይ ሰማያዊ ልብስ ለምን ነው ሰማያዊ ብቻ ላይ ነው ሰማያዊ ለምንናልሙ ብቻው ለስናልም ይሄ ክንፉ ንፋስ ጆብን ሰለሚሄድ ወደ ላይ አነሳብን ለዛ ታይ ሰማያዊ እናልም ማለት ግራጃችን ዝቅላል እንደነገር ተቀጫጭ እሺ ቀይውላስ ቀይላይ ማለት ቀይልህ ካለምክ ቶጥ ይወጣ ከላይ ቀይ አይተዋል ይነሳባል ስለዚህ ሰማያዊው ላይ ሰማያዊ የክቡ ሰማያዊ እታች ነው ምንናልሙ ማለት ነው ስትሬቱን በደንብ እርግጠኛ ስትሆን ስትል ሲገባል ብቻ ነው የሶስታት ነው የምትለቀው ስትሬቱ የሰማያዊ አዎ ስትሬቱ በጣም የሰማያዊ መሆን አለበት ስለዚህ ሶስታት ነው ብቻ ስለማከሮ አየህ ጋር ወጣ ተገኛ አቁመኒ ጀቹዳ አፍያለ የሙወን ከነ ያሉ በፈክ ሐሉ ጎሰሳዲቱ ጅራ ሐሉ ከኒ ጀልቀባ ለመፋሰ ደፋ ኬሎ ዲማ ጀዴቱፋ ከናፍ ዲማፍ ኬሎ ረቲ የሙጥ የፈኑ የክሊስሞ የሙ ወነ ከነ አውዳፍ ጀኑ ሐሉ ዲማፊ ኬሎ ረቲ ጥየፈቹን ይበርባይሶ ጉባራቲራ ማሊፊ ክሌንሲ ፉዴ ደረና ከይምባኔፍ ናንጀዴት ከንጅሩ ከናፍ ሐሉ ረከሳ ቆባ ሳዲና አንጀዴ ረቆባ ሳዲ ቆፋኒ አየ ምስተር ካለው መሰብ አገጭ ድረስ ነው መስሎ ሰው ደግሞ የትም ገመዱ ይሄን ሁሉም እንዳለ ሁሉ ገመዱ ነው መስሎ ጣቶንች ብቻ ይሄ ከተንቀሳቀሰው እንዳውኑ ላይ ይደፋ እዛ ደረጃ ካለ ግራጭ አዎ ባንዴ ይሰካል እ ስለዚህ ይገርም ያ
Haye kabajam tota dawotota kenya ega kopi Filannoo Keessan qabiyem jiru bata kenya keessatti parking toto keessatti bakkeewwan namootni bashannanu dhaaflatan muraasaani keessa fifilannee simbraangaati kan jiru bakki ega itti argamne kun xiyya shaakalli xiyya gosa ispoortii itti bashannanu keessaa tokko kan ta'edha. Namootni hedduun kun akkuma booddee kootti argaa jirtan sochii kana daran beekuu baatanillee sochii garaagaraa geggeessaa itti bashannanaati kan isaan jiran daa'ima namoota gurguddaa umrii aantuun daangee wanta hedduutu jira. Sochichis baay'ee namatti tola. Waan fedheefuu egaa paarkii Inxooxxoo wantoota isaan of keessatti hammatanii qabatanii jiran keessaati. Bakkeen akkasii kun kanneen biyya keenya keessatti hedduminaan hin baratamne aadaaf duudhaa keessaa jiraatu iyyuu malee jechuudha. Ni jiraatu. Kanaaf bakka itti bashannanuu filattan hedduun paarkii Inxooxxoo keessa ni jiru. Qophii keenya wajjinis yeroo gaarii dabarsaa jirtu jennee abdii qabna. Namoota bakka kana jiran wajjinis yeroo muraasa nan qabaadha jedheetan abdii qaba. Waan fedheefuu yeroo gaarii isiniin jedheera. Guyyaa boqonnaa keessanii bashannanuudhaaf bakkee akkamiiti kan isin filattan? Egaa paarkii Inxooxxoo keessa bakkeewwan bashannanuudhaaf oolan kan sammuu qalbii namaa bohaarsuu danda'an bakkeen hedduun ni jiraatu jechuudha. Nunis bakkeewwan namoonni itti bohaaruudhaaf filatan keessaati bakkee muraasa isin daawwachiisaa isin biraan gahaa nunis keessatti hirmaanne sochiiwwan garaagaraa taasisaatti kan jiru. Yeroo gaarii qophii Filannoo keessan wajjin qabaachaa jirru jenneeti kan abdannu. Bakki nuti amma argamnu kun immoo viileejii Zoomaa yookiinis naannoo Zoomaa jedhamee kan waamamudha. Egaa kaaffee, reestoraantii yookiinis bakka namoonni shaayii buna itti jechuu danda'an mataa isaa danda'e ni qabaata. Isa qofa miti wanti bakka kana adda godhu paarkii Inxooxxoo keessaa jechuudha. Gara fuulduraatti egaa akkuma kunoo asii gadi ilaalaa jirtan asii gadi bosonni mukkeen garaagaraatiin guutame ni mul'ata. Isa qofatu hin taane gara fuulduraatti hidhi mataa isaa danda'e kan laga namtolchee irratti ijaarudha. Namootni bakka kana taa'anii bashannanan asii gadi daawwachaa bohaaraa wantoota ija namaatiif tolan magariisummaa kana hidha hojjetamee jiru kana hidha namtolchee kana daawwachaa yeroo gaarii akka isaan qabaataniif wantoota qophaa'aa jiranidha. Egaa akkuma argaa jirtan hidhi kun gara xumuraatti hojiisaa gara xumuraatti deemaati kan jiru. Lagni jalaan harka mirgaatiin yaa'u ni jiraata. Gara dhumaarratti lagni kun hidha namtolchee bakka sanaatiif guutee akka tajaajila kennuuf oola jechuudha. Egaa yeroo ammaa kana guutummaa guutuutti tajaajila isaa xumuree hojii eegaluu habaatu malee bakka kanatti namootni shaayii buna jechaa akka jiran tajaajilli kaaffeef wantoonni garaagaraa akka kennamaa jiran keessatti tajaajabaati kan jiru. Bakkeewwan gara fuulduraatti paarkii Inxooxxoo keessatti wanta guddaa namooti daawwachuudhaaf carraatti argatan qalbiif sammuu isaaniitti bohaarsan keessaati Zoomaa Viileejii tokko ta'a jennee taabdanna. Qophiin Filannoo keessanii qabeenya jiru bataatiin isin biraan gahaa jiru. Itti fufeeti kan jiru. Ammammoo bakkee kan biraa namootni itti bashannanuudhaaf filatan keessaati. Kan isin biraan geenyu ni qabaanna. Isin yeroo gaarii nu faana qabaadha. Nu hordofaa. Yeroo gaarii isiniin jedheera.
Eka kabajamtoota daawwattoota keenya. Qabiyyee miidhagina keenya keessatti qophii Filannoo Keessaniiti kan isin biraan ga'aa jirru. Amma immoo bakki itti argamnu kun roop koorsii yookiin immoo daandii kan mukarra taasifamu. Kan sochiin kun itti gaggeeffamudha. Egaa bakka kanatti adeemsonni garaagaraa wantoonni mukeen irraatti qophaa'an hedduun isaanii ni jiraatu. Tajaajila xumuree hawaasa tajaajiluudhaaf qophaa'u baatus wantoonni kanaaf barbaachisan sochii kanaaf barbaachisan hojjetamaa kasaan jiran kunoo arguu ni dandeenya. Meega yaaluudhaaf kan jalqabaa ta'uu ni danda'ata. Garuu waan fedheef iyyuu jalqaba uffata koo muraasishee. Kanaaf egaa wantoonni sochiin akkasii kunneen xiqqoo ishee wantoota nama sodaachisan of eeggannoowwan garaa garaa gochuu haa barbaadu iyyuu malee namni miira rifaatu keessa jiru yaadisaa qalbiinsaa bakka biraatti qabamee dhufee kufeenoolee tun kufeetii fageenyisaa dheeraa ta'uu baatus garuu xiqqoo miidhamuu ni danda'ama. Egaa ituu tajaajilatti yommuu seenu namootni wanta kana hojjechiisan sochii garaa garaa geggeessan hin jiraatu jenneeti abdanna akkuma sochii bakka garaa garaatti namootni bashannanuudhaaf filatan namootni ogummaa kanaa qaban akkuma leenjisaa jiranii. Kabajamtoota daawwattoota keenya egaa daandiin mukarraa kun meeshaawwan of eeggannoodhaaf barbaachisan kan namootni uffatanii irra adeemuu qaban kan mataasaa danda'ee fi ogeessota wanta kanas adeemsa isaa akkaataatti wanni kun gosti ispoortii kun sochiin kun taasifamu itti agarsiisan jiraachuu malu. Kanaa achi darbuudhaaf uffatanii uffadhee jiru kun naaf hin eeyyamu. Wanni kunis tajaajila hin eegallee kanaaf of eeggannoowwan kufuun sochiin garaagaraa wanti kun hin raafama wanta ta'eef jiraachuu malu wanta ta'eef jechuudha. Waan fedheef gara fuulduraatti bakki kun bakka namootni bashannanuudhaaf filatan keessaati isa guddaa isa jalqabaa ta'ee tajaajiluu danda'a jenneeti kaasuu dandeenya. Keessattuu immoo namootni daa'imman dargaggoonni namootni dhiphuu garaagaraa keessa jiran daandii akkasii kanarra yommuu imalan dhiphuun isaanii rifaatu isaanii irraatii bilisa ta'anii gara ofiitti yaada ofiitti akka deebi'aniif carraa uumuu danda'a. Muuxannoowwan biyya alaa hedduu kaasuu dandeenya wanta ta'eef jechuudha. Waan fedhiif qophii miidiyaa dubbataa keenya keessatti qophii Filannoo Keessaniitiin bakkee paarkiin Inxooxxoo qaban keessaati. Waan muraasa isin biraan ga'aati kan jiru ammallee bakka jirtanitti yeroo gaarii isiniif hawweera. Hangaruu akkuma isiniin jedhe uffata na barbaachisa wantoota garaa garaa gatii ta'eef innimmoo yeroo ammaa kana tajaajila hin eegalle wanta ta'eef isheen kun agarsiistuudhaaf ni geessi gara buudaatti deebi'een gara qophii taanutti isin dabarsa bakka jirtanitti yeroo gaarii isin jedhe. Baga nagaan dhuftan kan jirtan nagaami fayyaa keessani sa'aadnaan jedhani hojjetaa kuriftuu adventure Inxooxxoo paarkiiti. Bakki kun maal jedhama tajaajila akkamii kennitu wanti nutti agarsiisu qabda galteef. Ayyeen waan isin agarsiisu iddoon kun tent camp jedhama kuriftuu resort adventure Inxooxxoo paarkii keessatti kan argamu. Kuriftuun Inxooxxoo paarkii keessatti tajaajila adda addaa kenna. Tajaajila san keessaa amma kun tokko tajaajila sireeti. Iddoo adventure kun biyya Itoophiyaa keessatti yeroo jalqabaatiif kan argameef ijaarame yoguu ta'u itti aansee tajaajila reestoraantii ni kenna. Ammas farda gulufsiisu itti aansee mootuu tent ball iddoo bashannana adda addaa akkasumas iddoo xiyyeetti darban hedduu qaba. Bakka ciisichaa kana ijaarsi isaa akka kanaan dura baratame miti. Maal irraati ijaarame? Naannoon kun amma yeroo hedduu kan laallu fiilmii adda addaa gubbaa irratti namni bakka biraa deemanii bashannanuuf bosona keessatti wanta adda addaa kana ijaarratanii akka supplementarii accommodation jedhama. Haala sila afaan hoteelaatiin haala kanaan ijaarrataniit gara magaalaa deebi'an jechuudha. Bosona keessatti jechuudha. Kuni ammas dhaabbataan riizoortiin kuriftu haala uummata ilmi namaa itti bashannanu mijeessuudhaaf wanta kana hojjetee jira. Akkasumas ilmi namaa hedduu itti gammadaa jiranii bifa haarawaan ijaaramee biyya keessa hin jiru ture hagaarraatti. Eeyyeen kan jalqabaate biyya keenyaaf. Amma sireen kun kan nu laallu Queen Size Bed jedhama. Qarshiin isaa dolaara Ameerikaa 1999 yoo ta'u. Qarshii keenya gara qarshii 7,500 akkanaa ta'a jechuudha. Guyyaa tokkoof. Keessa inni ilaallamaa raafuu.
amma kaifon fundra tilalu kuni grill jedama ke summan ofisati halkan kestay guya ala bafatenya ofisati bilchefatu jugu barbadu ayen asgubarat bilchefate ofisati fedemu nda ani bilche sum barbadu jedesmo chef astiyam nefi ayen asumati ismo fundra te bilchefate ayon tabarbadi fedemu nda kuni electrical blanket da seren umnanu qabanawan teef kun soket aqabo furra seren asirat ong yoguran haga fes qabanawo alli saychura man kesni wa ayen temperature mata salande bakatischa kanaf ayen tasfemejira inmas sire marakesa tu cycle eskile talamaz dinjira kesuman garagan demu guberbadu park kesa esa fedemu nda akasmas pricing sire kan wajin sauna steam jacuzzi complimentary service yogin tolejechura akasmas harka dimension discounti massage gubaratin qaba amas harka dimension tabota adada gubarat fardan gulufu akanos paintball darbu akati tejechura tiye debersu kanakesati discounti harka dimension qaba skubarati extra blanket qaba kuni mana showeriti ሻውሪ ቀበናስ ኦዋስ ንቀበ ይችላል ቶይሌት ንቀበ ከብጀም ተዳወተ ተከኛ ኮፒ ፍላኖ ኬሳኒ ቀበየም ጁዱል በታቲን ፓርኪን ተጦ ኬሳቲ በሸነኑፍ በከየም ፍለተማን ኬሳቲ በከየ ሙራስም ብራንጋቲ ካንቶሬ የሮጋሪ አከቀባቻ ተፈተን ፍላኖ ዳቪስ አከሰኒፍተኡፍ ዋራከው በተናብዲኒ ቀብና እጋ ቀበየም ጁዱል በታ ኮፒ ወን ከኔም ብሮን አመለ ካኒት ፈንታ ኮፒ ፍላኖ ኬሳኒ ካን ጁዱል በታ ጉያራቲፍ ጀነገሩ ካንማን ጥሙራ